waajjirri barnoota bulchiinsa magaalaa Adaamaa sagantaa marii raawwii hojii gumii tiraansfoormeeshinii barnootaa irratti qaamolee dhimmichi ilaallatu waliin marii geggeesse. Kaayyoon sagantaa marii kanas gumiin tiraansfoormeeshinii barnootaa eega hundaa'e kaase maal akka hojjetee fi sadarkaa maalirraa akka jiru gara fuulduraatti immoo maal akka ta'uu qabuu fi kallattiin itti aanu maal ta'uu akka qabu irratti marii geggeeffamedha. Itti gaafatamaan waajjira barnoota bulchiinsa magaalaa Adaamaa obbo Bariisoo Doorii haasawaa baniinsaa taasisaniin mariin kun karoora mootummaan keenya gama kanaan gadi buuse hojiirra oolchuuf hojii waliin karoorfanne haala kamiin raawwachaa akka turree fi maalirraa akka jirru kan itti of ilaalluudha jedhan. Kana malees hanqinaalee keenya adda baafachuun kan irratti karoorfanne kan itti hojjennu ta'a jedhan. Hojii waliin hojjennu kan isin hojjettan kan waliin hamma ta'e fooyyessuuf hojjenne gabaabsee kanan dhiyeessu ta'a. Sanarraa kaanee fuuldurri nu hafe maalidha? So maal hojjenne immoo yeroo gabaabduu kanatti immoo hanqinaalee jiran fooyyessinaa waan jedhu. Gabaasa dhiyaate keessatti hojiin gama nyaata barattootaan hojjetame. Inisheetiiviiwwan gama horsiisa lukkuu furdisaa looniin jiru haala qabannaa ragaa barattootaa fi barsiisota gaarii ta'uu, barsiisonni lafa mana jireenyaa akka argatan hojiin gama kanaan hojjetame gaarii ta'uu fi kan kana fakkaatan hojiilee akka ciminaatti ibsaman yoo ta'u, qabxiin barattootaa laafaa deemu hatamuu qormaata sirni nyaata barattootaa manneen barnootaa tokko tokko biratti sadarkaa barbaadamuun raawwatamuu dhabuu fi lafa mana jireenyaa waliin ga'uuf barsiisota tokko biratti ragaan dhugaatee dhiyaachuu dhabuun hojiilee akka hanqinaatti ka'anidha. Miseensonni gumichaa tokko yaadaa fi gaaffilee qabaniin hojiin gama gumii kanaan arganne rakkoolee manneen barnootaa keessa turan kan hiikee fi abdii kan namatti horudha. Garuu hojjetoonni bulchiinsa manneen barnootaa keessatti guutamuu kan qabanii fi rakkooleen kompiitaraa manneen barnootaa keessatti mul'atanis furamuu qabu jechuun gaafatan. Kana malees qabxii barattootaa fooyyessuuf hojii hojjetamaa jiruu fi rakkoo mana fincaanii furuuf sochiin jiru fakkeenyummaa kan qabudha jedhan. Barsiisaan carraa lafa mana jireenyaa argatu hojii gama kanaan hojjetameef galata qaban ibsa. Barsiisota manneen barnootaa dhuunfaa keessatti barsiisaa jiraniif lafa mana jireenyaa haala kamiin argatu maaltu yaadameef jechuun gaaffii fi yaada qaban ibsatan. Galata guddaa qabdu ulfaadha isinillee maaliif barnoota caalaa lafa argachuu lafarra taa'anii waa hojjetu waan ta'eef jennee baay'ee wal komannee turre. Isuma kana keessaatiin immoo hojiirra oolchitanii isa dubbattan caalaa hojjettanii nutti argisiistaniitu waan ta'eef waan qabatamaa lafatti waan arginee fi guddaa galatoomaa jenna. Waa'ee qulqullina barnootaa gumii tiraansfoormeeshinii keessatti waan ni barbaachisu tokko lafarra immoo kutaatu jira. Kutaa keessa immoo barataa jira. Barsiisuudhaaf immoo barsiisaan barbaachisa. Isa jedhu sana keessatti amma manneen barnootaa 23 kan ta'an kan mana hin qabne kan lafa hin qabne darabeerra yookaan darabaarra warra turan keessaati nuti tokko taanee mana argannee lafa argannee abbaa lafaa taanee akkuma isin nuu laattaniitiin illee dura mooraa sanarratti waan ijaarame tokkollee qabu ture. Sodaan baanaa sodaan gallaa akkuma harka keenya ga'eetiin garuu abbaa manaa ta'uu keenya mirkaneessine mooraa irratti ijaarranne amma akka barbaanne baanee galaa jirra. Akka gaaffiitti wanti an tokko kaasu barsiisonni sadarkaan barnoota isaatii yoo jijjiirame ga'umsi isaanii yeroo jijjiiramu barataa irratti jijjiirama dhufa. Egeree dhaloota kanaa biyya kanaa kan nurkaa fudhan barattoota sana akka magaalaatti illee maaliif kolleejjiin barsiisotaa yookaas sadarkaa barnootaa kan itti jijjiirratan qopheessuun dadhabame akka gaaffiittitu boriif taaniif itti yaadame. Mee amma waan karoorfame keessaa waggaa dhufu barsiisota nama 512 lafa mana jireenyaa kennuu karoorfatanii jiru. Isaan kana keessatti barsiisoti manneen barnootaa dhuunfaa karoora kana keessa galee jira laata? Moo itti yaadne laata? Attamitti ilaalame? Miseensa amma kana qabna. Qulqullina barnootaa mirkaneessuudhaaf taanaan dhugaa dubbachuuf barsiisota mana barumsaa mootummaatiin gadi hojjetaaf dhama'aa jiras miti. Lammata immoo lammii waliin qarra, lammii waliin oomishaa jirra. Akka kamiin ta'e kanaaf barsiisota manneen barnootaa dhuunfaarra jiran kana haala akkamiitiin qabuudhaaf karoora akkamii qabdu? Maal qabdu? Itti aantuun kantiibaa bulchiinsa magaalaa Adaamaa Aadde Hinseenee Muhammad galmoottan 8 gumii tiraansfoormeeshinii barnootaa hojiirra oolchuu fi milkeessuuf hooggansi sadarkaan jiru ga'ee isaa baachuu qaba jedhan. Galmoota 8 jedhamee hojiirra akka oolu taasifame keessatti gaheen keessanis olaanaadha jechuudha.
Hooggansi waan muraasa karaa qabsiisuu danda'a. Garuu waan hooggansi karaa qabsiisee daandii qabsiisee haala mijeessisan irra dhaabbattanii isa kana milkeessuudhaaf qaamni manneen barnootaa hooggansi sadarkaadhaan jiru barsiisonni barattoonni gaheen keessan olaanaadha jechuudha. Sirni nyaata barattootaa akka addaan hin cinne hawaasaa fi buusaa gonofaa hirmaachisuun hojjetamuu qaba jedhan. Kana malees manneen barnootaa keessatti lafa qabnu qixa sirrii ta'een fayyadamuun hojii qonnaa magaalaatiin qaala'insa gabaa tasgabbeessuuf hojjetamuu qabas jedhan. Manneen barnootaa keessatti inisheetiivii qonnaa hojiirra oolchuu wajjinis wal qabate wanti jalqaban gaariin jira. Garuu kanaa olitti hojjechuu dandeenya. Qaala'insa jireenyaa barsiisaa wajjin wal qabatee rakkoo ka'aa jiru kana furuudhaaf falli nu harka jira jechuudha. Itti gaafatamaan waajjira paartii badhaadhinaa bulchiinsa magaalaa Adaamaa obbo Ashannaa fi Ajjamaa kallattii kennaniin barnootaan alatti wanti karoorfannee hojjennu tokkollee hin jiru jechuun injifannoon arganne kun dhufuu kan danda'eef barnootaan akka ta'e dubbatu. Barnootaan alatti waan yaannu, waan karoorsinu, waan nuti boru jenneetoo deemnu hin jiru. Waa hundi keenya boruun keenya ifa ta'uu kan danda'u, boruun keenya gaarii ta'uu kan danda'u barnootaani. Hojiilee gama gumii kanaan dhufan jalqabbiin jiru gaarii ta'us hojiileen akka karooraatti qabamanii hafan yeroo hafe keessatti dhugugamanii xumuramuu qabu kan jedhan obbo Ashannaafiin barsiisaa tokko biratti lafa mana jireenyaa bakka lama arganna jedhanii haadha manaa hiikuun ragaa sobaa fidan irratti qabsaa'uu qabdu jedhan. Siimmalu jennee waan dhugaarratti nama maluuf argatu namni malle immoo argachuu qabu. Kanaafis maatiin diigamuu qabu. Kanaaf waajirri abbaa alangaa wanni ta'uu qabu. Dirsaamniitii wal diiguu qabu. Kanaaf murtiiwwan gumii tiraansformeeshinii barnootaatiin darbanii harcaanii hafan yeroo hafe keessatti bara kanaaf kan karoorfan xumuruu qabnaa kan jedhu qabatamuu qaba.